ميري من أصدنقتش ምንድነው ፈራሽ እንደዚህ ድንጋት ብትሞት ነው? ኧረ እባክሽ ተይ ተረጋጊ እንጂ። ጉዴ ዳኔ ምንድነው እንደዚህ ፍጥጥ? አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኔ አከም ጅርተኒ ኡመተ ቃሊ ኡመተ ቃሽቲ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? ውድ ቤተሰቦቼ እንግዲህ የኛ ቻናል እምቢ ብሎኛል። ይሄ ደግሞ 2 ወር ሆኗል የከፈትኩኝ። ውድ ቤተሰቦቼ የምትወዱት ሁላችሁም ሰብስክራይብ ላይክ ያደርጉኝ ይላለሁ። እንግዲህ ያኛው እምቢ ብሎኛል። በዚህ ደግሞ እስኪ ተስፋ አልቆርጥም ብዬ በዚህ መጥቻለሁ። በእርግጥ 2 ወር ሆኗል የከፈትኩት አሁን አይደለም፣ ግን አበረታቱኝ ይላለሁ። ውድ ቤተሰቦቼ ቃሎቼ ወዳችኋለሁኝ። የምትወዱት ላይክ ያደርጉ። እውነቴ ነው የምላችሁ። እናንተ ትንሽ ነው፣ እኔ ግን ይጠቅመኛል። እውነቴ ነው፣ የምሬን ነው። ላይኪና ጎዳ ስኒንጀዳ ኡመተ ቃሊ ኡመተ ቀሽቲ ቱቢን ኮኒ ቶኮ ነዲዴ ዲጃ mokoree abdii kutee dhiisee isa kanaan immoo dhufee isa kana immoo ji'a 2 ga'eera deembanadhee jechuudha. Deembaneetii na jajjabeessaa laayikii naa godha, sabskiraayib naa godha siniin jedha uummata qaalii uummata qashtii. እንግዲህ akkuma argitan egaa meeruu fi ruutaa argaa jirtu. laa ilaaha illallah ምስኪን ወላ በድንጋጤ ልትሞት ነው እሷ ራሱ ማለት ነው። ዳኒ ራሱ ደነግጦር በጣም ምን አረገች? ፕራንክ ያደረገች ሩታ። ዛሬ ደግሞ ምንድነው ፕራንኩ የምትሉ? ውጡኝ። ስንት ወራችሁ ነው አሁን? ምን አለች? ስንት ሳምንት አለች? እነሱ ደንግጦ ፍጥታ እውነትሽ ነው ያሉ ነው። እሷ ግን ፕራንክ ነው የሰራችው። እነሱ ግን አላመነው። ፕራንክ አይደለም በልብሽ ነው እንደዚህ ያለ ነው። ዳኒ ራሱ በድንጋጤ ልትሞት ነው። ዳኒዬ ምን ሆንክ? ተረጋጋ ማለችውዳ ፕራንኪ አጃኢባ ረት ወጀት ጀችው ነገሩ ዳኒ ፊ ሜሪን ናሱቲን ሱካር ኪሎ ገሉ ደሞ ሜሪቲ ሉጋራ ቢዱበችው ጀችውዳ ቱርቤ ደሞ አማም ፍጠን ይደስ ገልተኒ ሳምንት እየተጣላት kanaafuu deemaa mana koo keessatti singaa mana keessatti galaa jettee jechuudha. Siif jennee arrabsamnee siif jennee nuti yoo nam tokko dhufee asitti jechi dhufanii sitti waasii godhu jennee siif jenneeti malee nuti mataa keenyaa miti kan isheen jette meeriinis jechuudha. Daaniinis kan inni jedhee akkasidha jechuudha. Miskiinota dhugaa rabbii meeriin kuni gizee tokko wallaahi dhugaa dubbachuuf das namatti jetti. Engadda waan qabdu jettanii irratti hirree agarsiisachuu keessanii barbaadu kan isheen jettee faanarra dhaabbattee jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi alhamdulillah maaliif dhuguma gizee hunda namni ishee bira dhaabbatu ufumaaf lafiitti dhaabbattee muggutti malee nam tokko ishee wajjiniin ani sii jira jedhu hin jiru. Garuu obboleessi egaa kaleessa akkuma argitanii garaan dadhabee fakkaata. Sifaan injira kana booda waan hundaas argeera jedhee baay'ee tokko nama gammachiisa. Obboleessuu fi hirree ofiiti, obboleessuu fi gaachana ofiiti. Akka barbaade yoo ta'u diinni gisee sinirraa roorrisu sinirratti maali akka fe'e ofiisaa akka barbaade sinaa godhu. Garuu namni diinni sinirratti roorrisu hin jaallatu jechuudha. Dhugaa rabbiiti wallaahi. Maali yoo ta'u hammaatee maan jiraati dhugaa rabbii singaa gaaf tokkoof gaafa rakkina keessaniif. Gaafa rakkina keessanii otoo maal ta'an fiigee dhufu simbiratti argamu isadha jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi kanaafiyyuu kaleessa akkuma argitan wallaahi nan boo'e jechuudha. Viidiyoo waraabachuu hin dandeenye. Iddoo hundattuu bakka hundattuu sibira hin jira jedhee obboleetti koo qaalii koo jechaa ture jechuudha. Dhugaa rabbii obboleessa hangafaa jechuudha. Kanaafuu meeruun immoo yeroo hunda namni bira hin jiruutti taphattu jettee egaa akkuma argitanii bira jiru jechuudha. Ruttanii deemaa galaa singaa kanarraa jettee jennaanii isheen garuu prankitti hojjette jarri immoo naasuu keessa kutan malee
naasuu keessa sokkite dhugaa. Daaneen garaatiin jette malee ati amma pirankii nu gootee hin jirtu jedhee ibbatti jechuudha. Isheen immoo bakka ani wallahi pirankii isin irratti hojjedhe malee kana miti jettee amanuu didanii jechuudha. Baatan ani pirankii isin irratti hojjedhe malee nan qalladee jetteetti. Namanne naanii jiru jarri lamaanuu jechuudha. Daaneenis isheenis siif jennee arrabsamne siif jennee akkas taane siif jennee maal taane jechaa jiru. Akkamiin akkas nuun jechuu dandeesse ati kan isaan jedhan jechuudha. Singaa kanarra galama. Jecha ishee jette garuu isheen kolfitee hin dubbanne dhugaa qoftan jetteeti kan isheen pirankii isaan goote jechuudha. Kolfaayyuu miti. Irrallee hin beeksisu dhugaa dubbachuufi. Ati garumaan nuun jette malee kun soba ta'uu hin danda'u kan isheen jette Meeriinis jechuudha. Daaneenis immoo soba miti ati garumaan hojjette kan inni jechaa jiru jechuudha. Kan hundarrayyuu pirankii sin irratti hojjette dhiifata manaa godha jettee jirti. Jarri immoo amananii irraa taqabbalachuu hin dandeenye yaa Rabbi yaa Allah. Dhugaa Rabbii nama dhibdu. Namatti tokko amanee irraa taqabbaluu dadhabe Daaneen naasuutiin du'ee jira. Meeriinis naasuutiin duutee jirti. Aizaachoo hin qalladdi isheen sinumaan fatanuuf malee dhugaa isinitti fakkaataa nyaal naasuun kana hundaa dhugaa Rabbii. Inna inaa malee inna inaa nama naasisi. Kun waan nama naasisuu qabu. Kanaafuu kiw jechuun amma ka'e. Kiw jechuun amma ka'a. Daaneen naasuma keessa ija babaasee faara gubee ilaalee jira. Meeriin takka mataa qabatte takka hidhii qabatte Meeri aizosh. Qaldi nokko min isheenoo. Nama komishiistu dhugaa Rabbii. Ruttaan irratti hojjette dhugaa kolfitee illee miti dhugaa. Siiresiima taate irratti hojjette jechuudha. Naasisatte garuu dhugaa naasiste hojjettee jirta. Jabaadhu dhugaa Ruuttaan babbareedaa dhufaa jirti dhugaa Rabbii. Damsi Ruuttaatiin tamachee dhugaa Rabbii haadha mucaa fakkaatti durba dubbishee ishee fakkaatti dhugaa dubbachuuf. Isheetti tolteetti bareechite. Ruuttiyyee bareedde malee aizoshin dhugaa Rabbii baay'ee tokko namatti toltu. Meeriin egaa akka kanaanii naasuutiin lafarraa baddee jirti. Aizosh Meeriyyee Daaniyyee parankiidha siniin jettee jirti. Taqabbalaa fudhaagaa. Ayhoonimaatti balu. Kana fakkaatti viidiyoon kun mata qaalii mata qashtii wanta na dhaggeeffattaniif galatooma. Laayikii naa godhaa. Na jajjabeessaa. Subskiraayib naa godhaa. Siniin jedhaa. Akkana chaanaa koo naa deemu naa taasisaa. Inni tokko na dideera. Kanaan immoo dhufee jira siniin jedha.